Akkam jirtu isiniin jennaan hundumti keessanuu lafa jirtanitti nageenya isiniif haa baay'atu. Nageenyi badhaadhaa inni irraa barnoota kompiitara afaan Oromoon kan jedhu neetworkii kutaa kutaan qonnee isiniif dhiyeessaa irra. Har'a immoo neetworkii keebilingii qabannee dhufneerra. Neetworkii keebilii yookaan immoo keebiliin neetworkii maal jechuudha? Keebiliin akkamitti fayyadamuu dandeenya? Akkamittiin immoo kiliimpii goonee hunda isaanii fayyadamna kan jedhu tokko tokkoon walii wajjin ilaalla. Keebiliin neetworkii jechuun hiikuma sarara yookaan keebiliin neetworkii sarara yookaan bu'uu daataa baatee kompiitara tokkorraa fuudhee gara kompiitara isa biraa geessudha jechuudha. Hojiin isaa maal inni? Keebiliin daataa baachuudha jechuudha. Daataa iddoo tokkoo baatee iddoo biraa divaayisii tokkorraa baatee divaayisii biraatitti daataa geggeessudha jechuudha. Gosoonni keebilii gurguddaan sadiitu jiru. Koogzaal keebilii, faayibar optiksii fi twisted peeridha jechuudha. Isaan kana tokko tokkoon ilaalla. Koogzaal keebiliin akkuma bifa isaa asirratti agartan kootii ofirraa qaba. Inni kun immoo isa keessa san biraatu jira. Sana keessa jira keebiliin ishee dhuma dartudha. Fakkeenya isa kana isa diishii irraa gara TV keenyaa dhufu sana fakkeenya isaa fudhachuu hin dandeechu jechuudha. Keebilii kana kan fakkaatu. Faayibar optikiin immoo keebilii teeleerraa gara suwichii yookaan raawutarotaatti ergamu jechuudha. Kan teeleerraa dhufe yookaan immoo karaarra yookaan daandii cinaa isaa awwaalamee jiru sana jechuudha. Twisted peeriin immoo isaan bakka lamatti qodamu ansheeldidii fi sheeldididha. Isaan sana ansheeldidii guyyuu guyyuudhaan kan fayyadamnudha. Mana biiroo kam keessattiyyuu keebiliin argitan keebilii UTP yookaan immoo ansheeldid twisted peeridha jechuudha. Kanaafuu twisted peeriin twist jechuun maramaa jechuudha. Peerii cimdii maramaa keebilii cimdii ta'e walitti maramee jiru jechuudha. Isaanis bakka lamatti irraa UTP fi STP dha. UTP'n ansheeldidii yoo ta'u, STP'n immoo sheeldididha. Inni kun haguugamaadha. Inni kun haguugamaa yoo ta'u inni lammaffaarra jiru, inni tokkoffaarra immoo haguugamaa miti. Rakkasas iddoo marattiyyuu argachuu dandeenya. Biiroo kam keessattiyyuu argachuu dandeenya jechuudha. Eenyu ansheeldid twisted peerii kana jechuudha. Inni kun immoo baay'ee salphaa fi iddoo hundatti argachuu waan dandeenyuuf laanii keessatti yeroo hunda fayyadamna jechuudha. Keebiliin kun waayirii cimdii of keessaa 4 qaba. Lama lama ta'anii kan walitti maramanii jiran peerii yookaan cimdii 4 of keessaa qaba jechuudha. Walumaa galatti 8tu keessa jira jechuudha. Waayirii 8 lama lamaan walitti maramanii cimdii 4 jechuudha. Egaa ansheeldid twisted peeriin kun gama lachuunuu gama bitaanis gama mirgaanis yookaan immoo qarqara gama lachuunuu RJ45 kan jedhamu jaakii RJ45 jedhamu yookaan immoo keebilii ishee xiqqoo maqaan ishee RJ45 jedhamu gama lachuunuu wal qabatee jira jechuudha. Gama lachuunuu RJ45tu itti hidhama jechuudha. Kompiitara wal quunnamsiisuudhaafis kompiitaraaf divaayisiis ta'uu danda'a. Gidduu isaanii keebilii UTP kanarratti qarqara gama lachuunuu RJ45 kana itti hidha jechuudha. Kompiitara wal quunnamsiisuudhaaf isa kanatti hidha. Kaataagoriiwwan kanneen kanatu jiru. Kaataagorii ammaaf kaataagorii 5 kana wajjin ilaalla. Inni tokkoffaan sagalee qofa dabarsuudhaaf jechuudha. Kaataagorii tokkoffaarra jiru sagalee qofa. Inni lammaffaarra jiru immoo daataa hanga meegaabaaytii 4 meegaabaayit per second 4 sakandii tokko keessatti dabarsuudhaaf kan gargaaru kaataagorii lammaffaa kana fayyadamna. Yommuu 10 meegaabaayit per second barbaada ta'e immoo 3 kana fayyadamna. Akkasumatti tuqarriingiidhaaf faastarneetidhaaf giigaabiitiidhaaf kan fayyadamu isaan kana akkuma asirratti ta'anii jiranitti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Garuu fedhiin keenya maal isa kan fayyadamna kan jedhu nutti murteeffata jechuudha. Gosni keebilii isaanii amma fakkeenyaaf kaataagorii 3dha. Kana yoo ilaalle UTP fayyadamu hundi isaaniitu hanga kaataagorii 6 booda garuu STP fayyadamu. Cat5e keebiliin al tokkotti meegaabaaytii 1000 keessummeessa jechuudha. Hanga kan of keessa dabarsuu danda'a. Maaksimamiin isaa yookaan immoo olaanaan isaa meetiraan yoo fudhanne immoo fageenyi inni daddabarsuu danda'u meetira 90 qofa dabarsuu danda'a jechuudha. Yeroo darbe waa'ee kana dubbannee ture waa'ee ripiitarii fi biriijii gaafa dubbannu waa'ee kana ibsinee ture jechuudha. Qarqara lachuurraa RJ45 qaba.
UTP'n kamiyyuu gamalachuun RJ45'n dirqama jechuudha. Isaan ala kompiitarattis ta'ee divaayisii kamttus akka oolaaf yookaan immoo wal qabsiisuudhaaf ni ulfaata jechuudha. Kalarii isaanii immoo gosti isaanii kun akkuma jirutti ta'ee kalarii qabu. Hundi isaaniitu peeriin 8 sun kalarii gosa garaa garaa qabu. Gosoonni keebilii kun kalarii irratti hundaa'anii immoo bakka sadiitti hirree ilaaluu dandeenya. Straight through cable, crossover cable fi rollover cable jechuudha. Crossover straight through cable kun keebilii kalarii wal fakkaataa gamalachuun kalarii wal fakkaataa walitti qabsiisuu jechuudha. Maqaa kana kan argatan haala isaanii tokko nama irraa qabatanii kalarii wal fakkaataa gamalachuun jiru, piiniiwwan gamalachuun jiru, bifa wal fakkaataa wal gama kana giriinii yoo ta'e gamas giriiniidhaan jalqaba jechuudha. Kalarii wal fakkaataa giriiniitti, reeditti, biroonitti, ooreenjitti jechuudha. Kalarii wal fakkaataa walii isaaniitti attaachi ta'u kan immoo wal quunnamu jechuudha. Divaayisii gosa garaa garaa wal quunnamsiisuudhaaf nu gargaara stress jechuudha. Keebiliin stress fayyadamuu kan qabnu yoo maal ta'edha kan jedhu isaan armaan gadii kana yeroo baay'ee isaan irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Raawutarii fi habii wal quunnamsiisuu barbaanne, kompiitara fi suwichii wal quunnamsiisuu barbaanne, poortii laanii fi kompiitara suwichii habii wal quunnamsiisuu barbaanne. Laanii jechuun nuukaaleeriyaa neetworkiidhaan yeroo darbe barannee irraa sheetanaa fi kompiitara suwichii habii wal quunnamsiisuu barbaanne stressii fayyadamna jechuudha. Stressii fakkeenya asirratti argitanii piiniin tokkoffaan kalarii mataasaa qaba. Kalarii wal fakkaataa piiniin tokkoffaadhaan lammaffaadhaan saddeettaffaadhaan wal fakkaataatti jechuudha. Kalariin immoo asii isaan kun A fi B qabu. Yeroo inni itti white brown'dhaan jalqabu jira. Yeroo inni itti immoo white green'dhaan jalqabu jira. Kun 568 A fi 568 B'dhaan fayyadamu jechuudha. Wal keessa makuu afaan tokko Ingiliffarraa gara Oromooffaatti jijjiiruun baay'ee ulfaata. Akkuma jirutti fayyadamne irra wayyaa. Wal keessa makuu crossover jechuun wal keessa mammaknee white fi white greenii fi white greenii fi greenii white orange dooji jiru jechuudha. Mana kanaan kallattiin baay'een isaanii crossoverii stress jedhuudhaan baay'ee wal fakkaataa isaanii waayirii cimdiin wal jala darbanii wal quunnamu jechuudha. Divaayisii wal fakkaataan wal quunnamsiisuuf nu gargaara. Yeroo baay'ee divaayisii wal fakkaataan kompiitara suwichiidhaaf suwichii wal quunnamsiisuudhaaf raawutarii wal quunnamsiisuuf fayyada jechuudha. Keebiliin crossoverii kana kan fayyadamu yoo maal ta'edha? Ulaagaan armaan gadii kun yoo nuquuti yookaan immoo yeroo baay'ee waan kana wal quunnamsiisuudhaaf itti fayyadamuu qabna jechuudha. Habii fi habii, suwichii fi suwichii, raawutarii fi raawutarii, kompiitaraaf raawutarii wal quunnamsiisuuf illee ni fayyadamna jechuudha. Kompiitarri fi raawutarii divaayisii garaa garaatti garuu crossoveridhaan wal quunnamsiisna jechuudha. So asirratti piinii tokkoffaan piinii sadaffaadhaan wal quunnamee jira jechuudha. Inni duraa stress piinii waaniin piinii waaniidhumaa wal quunnamee jira. Tuuntuudhaan asitti garuu akkasitti waaniin siriidhaan tuun siksiidhaan siriin waaniidhaan waliin foorridhaan isaan tokkuma jaha fi lama saddeet tokko jechuudha. Amma kan rakkoo qabu eenyudha? Tokko sadii fi jaha jechuudha. Wal jala darban. Rollover keebiliin immoo keebilii kana guutuutti isa garanaan jiru faallaa kanaa isa garas immoo ol garagalchanii jechuudha. Kanaas tokko hanga saddeetti yoo ta'e inni gamanaa tokko hanga saddeetti inni gamas immoo saddeetti gara tokkootti jechuudha. Wal jala garagalchuudha. Waliin jechuudha. Akkasittiin wal keessa jijjiiranii isa garanaan ture akkasitti jijjiiranii faallaa isaa walitti qabsiisuudha jechuudha. So asitti crossoverii habii fi crossoverii fayyadamna. Habii fi switchii, crossoverii, habii fi raawutarii, streetii, habii fi workstationii isaan kan sanuu dubbistanii stressiruu fi crossoverii kun fayyadamu kan jedhu ilaaluu dandeessu jechuudha. Keebilii akkamitti instaal godhuu akkamitti diriirsinee kompiitara wajjin akkamittiin attaachi diriirsinee bifa maal fakkaatu qabu kan jedhu tokkoon amaloota armaan gadii armaan gadii kana fayyadamuu qabna. Keebilii yoo diriirsinu jechuudha. Tokkoffaa irratti keebilii hanga barbaannu ol qopheeffachuu qabna jechuudha. Keebilii nuti barbaannu meetira 8 yoo ta'e meetira 10, meetira 12 goonee darbaa goonee qopheeffachuu qabna jechuudha. Yeroo kiriippiiwwan yeroo kukkunnu nu hanqachuu danda'a waan
diriirsaa deemnu yaalii gaggeessaa deemnu teesti godhaa deemuu qabna jechuudha. Fageenya dhumu baay'ateen toluma lafa gahin fageenya gabaabaa keessatti yaalii gaggeessaa deemuu qabnaa jechuudha. Biraandii tanaan dura hin turrellee haa ta'u, haaras haa ta'u, isuma duraan tures haa ta'u sirriitti teesti godhaa deemuu qabnaa jechuudha. Gaafa dhuma geenye furuun waan nutti ulfaatuuf jechuudha. Wantoota madda elektirikii ta'an irraa faana 3 irraa fagaachuu qabna jechuudha. Keebilii yoo diriirsinu haguugduu keebilii haguuguu qabna jechuudha. Bifa isaa bareessuudhaaf pirootektiivii sana haguugnee ispeeshaalii yoo ruufiirra yookaan immoo xaaraarra yoo hin diriirsine ta'e mana keessa ta'e girgiddaarra yoo hin diriirsine yoo keenyaa manaatti diriirsine yoo ta'e akka nu jalaan fokkisneef haguugduu sanaan haguuguu qabna jechuudha. Qarqara lachuun akka itti barreessuu qabna. Keebiliin kun kan eenyu akka ta'e eessaa akka dhufe fi baay'ina keebilii irratti hundoofne keebiliiwwan keebilii sirriitti gama kanaanis kuni keebiliiwwan qarqara kanarratti keebiliiwwan maqaan isaatti mogge qarqara saniinis keebiliiwwan jechuu qabna jechuudha. Maaliif gaafa rakkoon uumame sirreessuudhaaf akka nutti tolu gama lachuu akkaatti moggaasuu qabna jechuudha. Keebiloota walitti qabnee hidhuudhaaf immoo keebil taa'ee fayyadamuu qabna. Wadaroo yookaan immoo tushaa fo'aa biraa fayyadamuu hin qabnu. Inni keebilii walitti hidhuudhaaf qophaa'ee jira. Isuma sana fayyadamuu qabna jechuudha. So RJ45 kalariidhaan ishee kana fakkaattuudha. Ishee kana fakkaatti jechuudha. Inni kun immoo kirimpariidha. Hojiin isaa keebilii kutuudhaafis nu gargaara. Muruudhaafis nu gargaara. Kirimpii godhuufis nu gargaara. Akkasiis of keessaa qaba. Wanti inni of keessaa hin qabne hin jiru. Wanta neetworkii yookaan immoo UTP-dhaaf fayyadan hunduma isaa nu gargaara jechuudha. RJ45 fi UTP keebilii kana wal quunnamsiisuufis nu gargaara jechuudha. Bifa kamiin keebilii qopheeffannaa kan jedhu steepii 8tu jira. Tokko tokkoon walii wajjin ilaalla. Inni jalqabaa strand keebiliinti. Sana jechuun qola isaa irraa suutee inni kaasuu qabna jechuudha. Walli gubbaarraa isa haguugee jiru sana keessa isaa waayirii isaa osoo tuqin suutee jennee irraa kaasuu qabna jechuudha. Cimdii waayirii gargar baafachuu qabna. Cimdiin waayiriin 4tu jira. 4 sun wal qabatanii jiru. Arfan sana gargar qooduu qabna jechuudha. Addaan diddiiguu qabna. Waayirii sana immoo bifa istireessiidhamoo kirosooveridhamoo roolooveridha. Bifa sanaa ta'uun arreenjii goonee bifa sanaan qindeessinee ol kaawwachuu qabna jechuudha. Egaa keewwanneen booda immoo wal qixxeessinee kirimpariidhaan muruu qabna jechuudha. Erga wal qixxeessinee murree booda immoo steepii 5ffaan RJ45 faana wal quunnamsiisuu qabna jechuudha. Erga wal quunnamsiisnee booda kirimpariidhaan walitti isaan qabsiisuu qabna jechuudha. Kirimpii godhuu qabna 8ffaa irratti. Hin hojjetamu hin hojjetu kan jedhu cheek godhuu qabna jechuudha. Mirkaneeffachuu qabna jechuudha. Tokko tokkoon suuraadhaan ilaaluu dandeenya isaan kana jechuudha. Akkasitti bifa isaanii qindeeffannee gargar baasuu qabna jechuudha. Asitti immoo waayirii qindeessuu muruudhaaf akka tolutti tartiiba isaa eegnee amma asitti white orange, green, blue, white blue, green, white brown, brownidha. Bifa kanaan qindeeffachuu qabna jechuudha. Kun istireessiidha jechuudha. So yoo murru immoo meetira seentimeetira 2 irratti muruu qabna jechuudha. 2 walakkaa keessa galchinee qola kana seensifnee muruu qabna jechuudha. Steepii 5ffaan wal quunnamsiisuudhaaf akkasittiin keessa galchinee qarqara kana immoo ga'uusaa mirkaneeffachuu qabna jechuudha. Walitti qabsiisuun duratti qarqara kana mirkaneeffachuu qabna. Pirootektiiviin isaa immoo wajjin seenuusaa mirkaneeffachuu qabna jechuudha. Sirriitti mirkaneeffachuudha. 6ffaan mirkaneeffannaa waan ta'eef steepii kana waa'ee sirriitti seeraan galu mirkaneeffannaa qola isaas wajjin seenu mirkaneeffannaa. Steepii 7ffaan walitti qabsiisu jechuudha. Akka isaan addaan waliin gallakkisne RJ45 fi keebilii walitti qabsiisna jechuudha. Sirriitti gaafa asii gadi qabu sirriitti wal qabataa jechuudha. Isheen kun saayiziin ishee irratti jechuudha. Kun hunduu keebilii kirimparii keessa seenanii wal qabachuu jechuudha. Akka inni hojjetu steepii 8ffaa irratti cheek goonaa jechuudha. Teestarii kana fayyadamnee ni hojjetamu ni hojjetu hin jedhu adda baafannaa jechuudha. Sana booda baattanii gara hojii deemnaa jechuudha.